Yeroo dheengadda karatti si ari'aate osoo sitti hin galin deemsisani ni beekanni. Akkamitti? Akkanumatti. An viidiyoo tokko waraabne waan tokko hin goone akkamitti beeka? Akkanuma ni beeka. Bakka ati seente an bakkaan an dhaqe hunda ni beeka hajjiin. Ulaatamuu seenee jennaan achi dhuftee miti maal jedha. Inni jaartii ati jaartii isaa tiree nama Laa atillee jaartii isaa tiree mucaa namichaa jaartii isaa gosaa beekti. Maaltu jaartii sana godhee miti? Taayib amma wanti na sodaachisanii beektaa. Har'a dhufee mi borus dhufee mucattii tana fudhatee. Ati mucattii fuuchuuf yaada qabda. Moo waliin mari'attanii jirtan? Laa bara an jechuutti hin jiru. Hajjiin hin jee malee. Laa atillee harka wal keessaa qabdaa jedhanii akkamitti yaadni kun sii dhufeme? Yaani ati ammallee irra deebitee jecha kana naan jettaati. Laa akkamitti yaadni kun si keessa dhufeme mucattii dhuma kan otuma waa'ee mucattiin kun ajii fuudhaan itti haasa'uu baatte faayu. Mursitti haasa'e bara ammoo anaa ziramii. Laa anaa ziramii yoo mucattii tana akka tasaa dhufee arge ana dhiisee mucaa mucattii fuudhee jechuudha. Sanis hin jira malee gizee meeqaan waa meeqa sitti himu jira gizee meeqaan laa anaa wajjin waan takka illee godhuun barbaadu hajji wajjin walii galtee of ishuun qabu sin jee yeroo meeqa sitti haasa'u jira. Ani daa'ima kiyya sirriitti na eeggadha yoo sinti beetu seenullee fudhadheen seenu. Ati immoo yoo ala gadi baate barri ofuma duuba cufta. Akkasi malee akkasitti yoo barri ofitti cufnee seen yoo daa'ima kiyya akkasitti eeggadhe namni tokko na jiraan. Barri teenya ilaalime mana kana hulaan isaa yeroo hunda bana tamam abdiin faanillee bana dhiisan. Warri wallaatillee mana dhiisan. Itti narreen cufaa jenne. Shaqqaaliin antanaa yaani nu bira dalagan isaan. Yoo nu bira dalaguu baatan barri cufachuun dirqama miti. Laa isaan hin jaalatan cufachuun ni beekta kun amata meeqa kaazirani. Kunis seeneetu qulfuma isaa fudhatee deema seenee dhiisa fa'a. Akka tasaa nama taati. Qabu gaama amma dirqama. Baay'ee bishaan fudhachuu osoo yoo gabbaan osoo ulaan cufnee namni ala gabbee bishaan fudhata akkam taana eegise sana. Yaani ati ammallee irra deebitee jecha kana naan jettaati. Laa akkamitti yaadni kun si keessa dhufe mucattii dhuma kan otuma waa'ee mucattiin kun ajii fuudhaan itti haasa'uu baatte faayu. Mursitti haasa'e bara ammoo anaa ziramii. Laa anaa ziramii yoo mucattii tana akka tasaa dhufee arge ana dhiisee mucaa mucattii fuudhee jechuudha. Sanis hin jira malee gizee meeqaan waa meeqa sitti himu jira gizee meeqaan laa anaa wajjin waan takka illee godhuun barbaadu hajji wajjin walii galtee of ishuun qabu sin jee yeroo meeqa sitti haasa'u jira. Ani daa'ima kiyya sirriitti na eeggadha yoo sinti beetu seenullee fudhadheen seenu. Ati immoo yoo ala gadi baate barri ofuma duuba cufta. Akkasi malee akkasitti yoo barri ofitti cufnee seen yoo daa'ima kiyya akkasitti eeggadhe. Saniif jechuudhaan kan hundaa'u na lallabsiisin tapha hallii nu argee jira. Hallii akkam? Hallii nuuf arginu beekama. Yaani khalaas namni yaaduun waan gaariidhaaf gisee takka takka. Saniifuu mana kana jijjiirree tamam mana kana jijjiirree jechuudha. Mana biraa hojii kireeffanne deemnee. Mana malii ati yoo barbaadde teessi yoo barbaadde immoo deemte garuu taa'is siin hin jedhu deemis siin hin jedhu yoo barbaadde na bira teessa yoo barbaadde hin deemtee kireeffatte. Ani garuu mana kana keessaa hin bahu. Laa yaa akhti mana bara darsuma kana gurreen mana biraa geessina malee manni manuma hundi gidaaruma arabaati. Nan beeka garuu ani manuma kana keessaa hin bahu siin jedha. Yaani namni hedduun mana kanaa bahee jeessa kadhatee si dadhabe yaani dhugumatti mushkilaa wayii jirti dhuguma waa namni mana kana waa si godhe moo akkuma namni jawwarsanitti. Ani hin beeku garuu waan natti godhame mana kana nan jaaladhaa keessaa hin bahu. Gidaara arabaa jaalata maales? Gidaaruma arabaa na jaalachiise. Nafsoo achi deemtee tokkuma bar manni mana. Hin beeku garuu jaaladhe manuma kana keessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya jira jirtu isiniin jecha jiruu jireenya keessa maal fakkaataa akkam jirtan jajjabaattan isin nagaa qabdanii fayyaa keessanii har'aan nagaa waatu nama mudatalleedha maal qabattee dhufte jechuun keessan oolu saniif hin jee. Akkuma beektanii egaa guyyaa hajjiin naafi hajji wal lollee mana sanii deemee booda hin deebinee jechuudha. San booda amma sababa caaltuu irraa mana balleessee manni bade kanuma kanaaniin khalaas asittis dhufee mana hojii tolchuu fi kana kanatti hafee jechuudha. Inni beektan gaafa manni walitti diigame ganaa nuti kaasnee gamanarraa gamana deebisnee yaani waa hedduu hojjennee jechuudha. Saniif guyyaallee nu fudhatee saniifuu hin deemne jechuudha hajji bira. Saniif jechuudha hajji maraatee danfee jechuudha akkanatti kunoo tartakka sagalee erga tartakka ni bilbila tartakka ol fiiga gaf fiigaa jechuudha. Naagalaan jiru waan akkatti isa garaa uwwisu jiru yookaan immoo waan akkanatti yookaan itti titii afaan na ilaa himtiidha moo maaltu maal ta'e naagalaan jiru jechuudha. Saniif jecha daawwattoota keenya ni beektan akkaan caaltuu bira akkaan dhaquun fadhu hajjiin. Mush bira dhaquu dhiisii akkaan salaamata isin ta'uu hin jaallatu jechuudha hajjiin. Maaliif hin beeku waan akkas ta'eef hin beeku naaf caaltuun wal dubbisnaa isa maaltu isa rakkiseetu na dhibu. Anuma hunda daawwattotaaf kabajamtoota keenya har'aan tana as dhufeeti ganda kana dhufeeti jechuudha naannoo kana dhufee. Abdiin ulaa cufadhaan nun jee deemee hajii deebisee jechuudha. Akka waan nuti mana hin jirretti hajii nurraa oofe jechuudha. Tuuta keenya abdiin akkasii san booda eegaaree booda na bira dhufee faayu na gabbaasi faayu mata na malee na gabbaastu malee jeeti asii kun akkanatti yaa'ii meeqa wali godhanii akkasitti hajiin asii deeme jechuudha. Anarraa waan barbaadu naa galaa hin jiru jechuudha. Rakkoon isaa hanga ammaan tanatti naaf hin galle jechuudha. Ani ammoo sodaachaa jira dhugaa himuudhaaf. Dheengadda isiniif himee jira gizeen viidiyoo waraabee akkasuma naam jiru san isiniif himee jira akka hajiin hin dhiisne jechuudha. Saniifuu amma karaan deemu jechuun isaan dhaqaan na dhagayamu jira bara yookaan biyya tana keessa deemu yookaan immoo bakka wayii kataa'uu danda'u jechuun bakka hajiin itti nan agarre barbaadaa jira jechuudha. Saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota keenya biyya tanaa deemamoo akkuma Mustafaa fi Daraartuun deeman sanitti leennu Mustafaa fi Daraartuun leen sababuma hajji sodaatanii khalaas hajiin nun dhiisu minaamin jaanitti akkasi firaa deeman jechuudha. Hanga ammaan tanatti garuu biyya geenye biyya hin geenye bakka isaan jiran hin beeknu jechuudha. Leennu baharaan deemu jira waan ta'eefu inshaallah rabbi nagaa naa galchu. Bahara sanillee rabbi nagaa naa dabarsu maan jaa jechuudha. Saniifuu daawwattoota keenya ammaan tana caaltuun as hin jirtu beektan caaltuun madbaa keessa waa hojjechuu jirti kanumaaf kana jidduu kaameeraa banee haasa'u jira jechuudhaani. Ammaan tana caaltuu gaafadha yoo ni fi as jiraachuun kiyya isirratti rakkoo ta'e as jiraachuun kiyya jechuun mana isii kana jiraachuun kiyya rakkoo yoo fi isirratti ta'e hin ta'a waan ta'eef mala adda. Yoo rakkoo itti ta'e as jiraachuun kiyya nan gaafadha jechuudha. Maaliif sababa kiyyaan jechuudha hajjiin sanas dhufee yoo mucattii sanillee irraa fudhate booda sababni na ta'a. Mushi isii bichaan sababa osoo naan jenne namni hundinuu sababa na godha jechuudha. Sababa kan keetitti akkasitti mucattiin hajji mucattiin caaltu fuudhamtee naan jechuun waan hin oolamne jechuu gizee san. Saniifuu ammaan tanaan isaan gaafachuu deema jechuu caaltu. Yaani akkamitti fakkaata yaani isii yoo maaltutu itti yaani itti dhagayama. Leesh leennoo as naaf caaltu wal taa'aa hin turre giddittiin ammaan tanaayyuu waa meeqa itti haasawee waa meeqa itti himee waan hajji hojii walitti itti deebi'ellee sababa hajji na deebisellee waa hundaayyuu itti himee jechuudha. San amma isiniif himuu hin danda'u jechuudha. Suuta isiniif hima inshaallah. Saniifuu waan itti na deebisee fi kana hundallee itti himee akkasitti na amantee nagaan na hojii haasawuu eegalte jechuudha. Akka duraan deebise malee dura naa dubbisaan turre jechuudha. Saniifuu daawwattoota keenya ammaan tana kee yaama yookaan ammoo hongeessin dhufsuun eegaa jechuudha. Kan jiru argita. Waa si gaafachuu fi si yaame jechuudha. Akkuma argite jechuudha irraan tana. Silaa kushiinumatti nan gaafattu reema kaameeraa. Ilaalee no kaameeraan kaayisanii asii yaame. Silaa hojjechitti ni jechuudha. Saniifuu jechuudha maaliif booda jechuudha boodoonii fi wanti wayii takka ta'e faayoodha akka hin jalne. Jiram yeroo hunda yeroo hedduun beektaa namni qalatan nafaama jechuudha. Arraan tana argitee jirta abdiin kun dhufee waliin nutti hime jechuudha akka hajjiin as dhufee gidditti oofe. Ayyoo. Saniifuu amma anas jiraachuun kiyya jechuun an mana kana jiraachuun kiyya wahii yaani rakkoo sittaa wahii rakkoo wahii si fida. San hin beeku gaa ati mana jiraachuu mana kana jiraachuu keetiif hajjiin nagaan nun jiraachisa akkuma jirama waan sammuu keessa jiru jiramu. La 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 waan sammuu keessa na jiraachuutti hin jiru bara. Tamaam ani wanti isin jiru hajjiin rakkoo isin inni ta'a anas jiraa mire. Rakkoo wayii isin mudatti yaanda sababa kiyyaan. Asin sodaatama jira sodaa qabdama. Rakkoon nan jettu rakkoo akkamiin na mudatame? Yaani rakkoo gizee isin jiru masalan gizee dhufe jechuudha. Ani immoo fiigee jalaa bahuu hin danda'u. Ati immoo ulfa waan taateef ilmaan lama waliin qabatee fiigdee bahuu hin dandeessu rakkoodha jechuudha. Saniifuu ani immoo waan isin jechuu barbaade walumaa galattu sababa kiyyatti wayi hajjiin si barbaada yaani na barbaadu jira mire. Sababa kiyyatti wayi rakkoon wayi si mudatti tura sammuu tiyya keessa dhufe beektaa? Sassi gaafatu jira yaani nin ta'amoo nan deema. Garuu osoo na bira teessellee ani oman jaaladha. Oman natti tola jechuudha. Garuu erga akkatti sodaattes yookiin mana ijoollee biratti keessa achi deemtee nu lachuu murtaa'aa taanee jiraanna siin. Laa amma ijoollee bira gisee deemnellee jechuudha. Masalan ijoollee wayii bira illee deemnullee ni beeka hajjiin bakka nuti deemnu hunda. Maa leesh himnaree namni himnuuti. Himne baannee ni beekanni hatta bakka gaafa yeroo dheengaddaa deemsan ni beekanni. Yeroo dheengaddaa karatti si ari'aate osoo sitti hin galeen deemsisanii ni beekanni. Akkamitti? Akkanumatti. An viidiyoo tokko waraabne waan tokko hin goone akkamitti beeka? Akkanuma ni beeka bakka ati seente an bakkaan an dhaqe hunda ni beeka hajjiin. Hulaatamuu seenee jennaan achi dhuftee miti maal jedha. Inni jaartii ati jaartii isaa tiree nama dalaa. Laa ati illee jaartii isaa tiree muusha namicha jaartii isaa gosaa beekti. Maaltu jaartii isaa na godhee miti. Taayii amma wanti na sodaachisanii beektaa. Har'a dhufee mi borus dhufee mucattii sana fudhatee. Ati mucattii fuuchuuf yaada qabda. Ammoo waliin mari'attanii jirtan. Laa bara an jechuutti hin jiru. Hajjiin hin jee malee. Laa ati illee harka wal keessaa qabdaa jedhanii akkamitti yaadni kun sii dhufeme? Yaani ati ammallee irra deebitee jecha kana naan jettaati. Laa akkamitti yaadni kun si keessa dhufeme mucattii dhuma kan otuma Waa'ee mucattiin kun ajii fuudhaan taasisuu baatte faayu. Mursitti haasee bara ammoo anaa ziramii. Laa anaa ziramii yoo mucattii tana akka tasaa dhufee arge ana dhiisee mucaa mucattii fuudhee jechuudha. Sanis hin jira malee gisee meeqaan waa meeqa sitti himu jira gisee meeqaan laa anaa wajjin waan takka illee godhuun barbaadu hajji wajjin walii galtee of ishuun qabu siin jee yeroo meeqa sitti haasa'u jira. Ani daa'ima kiyya sirriitti na eeggadha yoo shinti beetu seenullee fudhadheen seenu. Ati immoo yoo ala gadi baate barri ofuma duuba cufta. Akkasi malee akkasitti yoo barri ofitti cufnee seenu yoo daa'ima kiyya akkasitti eeggadhe namni tokko na jiraan. Barru teenya ilaalime mana kana hulaan isaa yeroo hunda bana tamam abdiin faanillee bana dhiisan warri wallaatillee bana dhiisan. Hundeetu itti narreen cufaa jenne. Shaqqaaliin antana yaani nu bira dalagan isaan. Yoo nu bira dalaguu baatan barri cufachuun dirqama miti. Laa isaan hin jaalatarree cufachuun ni beekta kun amata meeqa kaasirani. Kunis ol seeneetu qulfuma isaa fudhatee deema ol seenee dhiisa fa'a. Akka tasaa nama taati. Qabu gaama amma dirqama. Baay'ee bishaan fudhachuu yoo gabbaan osoo ulaan cufnee namni ala gabbee bishaan fudhata akkam taana eegise sana. Yoo mana jiraadha nuun cufa yoo immoo isaan banaan dhiisan kana cufadhee mataadha. Laa waan takkaan siif waan takkaan siif waan. Hajji mana kana seenuu ni danda'a. Dhugaatti haa deebinu amma. Leenoo hulaan mana kanaa akka karaati jechuun seenuu ni danda'a. Hatta masalan manuma kana duuba saniin dhaabbatee jechuun waan ganam tokko banee namni jawaar eegee dubartii faataanaan gidaaraan dayoo kalaas gaggabsee tola ni seenaa jiru. Saniif jechuudhaan kan moon daawwan lallabsiisin tapha hallii nu argee jira. Hallii akkam? Hallii nuuf arginu beekamma. Yaani khalaas namni yaaduun waan gaariidhaaf gisee takka takka. Saniifuu mana kana jijjiirree tamam mana kana jijjiirree jechuudha. Mana biraa hojii kireeffannee deemne. Mana malii ati yoo barbaadde teessi yoo barbaadde immoo deemte garuu taa'es siin hin jedhu deemis siin hin jedhu yoo barbaadde na bira teessa yoo barbaadde hin deemtee kireeffatte. Ani garuu mana kana keessaa hin bahu. لا يا أختي من برا ما درسنا خلنا نقول من برا جيسنا ما مني ما هندي كدار ما ربعتي. نعم بيحضروا أنا ما كنا كيسان بوتين. يعني نمني هدون من خنا بيجي سخرتي سدد يعني رجومتي مشكلة ويجرتي رجومة وأنا مني من خنا واسيب قديمه أكمل نمني جوسا نبتي. أنا بيحكوا قروا أن تقول أمي أنا كنا نجال لا كيسان بو. جدار عربة جالتا مالش. إيه جدار ما ربعنا جالتشي سدد. نفسه أتشدمت تكم بر مني منا. Hin garuu jaalladhe manuma kana keessa. Saniifuu jechuudha. Tamam. Duraanis ni beekta Mustafaa fi Daraatu si gargaaruu ture. Tamam. Ammaan tani isaan illee deeman. Yoo nama biraa abdatte Sa'iidis kute. Ati taatu ol fajee ammaan tana. Abdii kun argitee jirta abdiin taatuudha mee kulo akhira dhee jira jechuudha. Tamam. Saniifuu jechuudha ani illee deeme amma yoo idee isallee namni si gargaaru tokkollee hin jiru jechuudha. Haadhi maal beekta waan rabbii nama rabbi naaf maal beekta. Barsiif de rabbi waan rabbii. Annamarra rabbu mana abbaan barbaade adeemu abbaan barbaade haa dhufu rabbii kun qaba kalaas. Ee basan hin dinne. Yoo ammoo mana biraa kireeffattaatis mana rakkoo qabareen dhuftaati. Wayyaman keessaa baatan. Laa hajjiin nan dhiisuu hajjiin ammaan tanaa sababa hajjittiin akkanatti lubbuun asirra naa dhuftee jirti jechuudha. Saniif asxaa hajjiin nan dhiisuu saniif bakka biraa deemee siin jiru jiraan. An bakka biraan dhaqate yoo barbaadde dhaqi malee faana. Yoo daawwattoota eegaa gamoo walii galuu dinne ammaa dhiigaan na danfuu deema laata. Baay'ee Saniif amma khalaas yaadan jijjiirtu? Yaadan jijjiiru ati amma dubbii si godhaa jira natti fakkaata. Ani waan irra kaa'e na jalaa gubataa jira. Ati akka barbaade godhe. Taa'is hin jedhu deemis hin jedhu. Yoo teesses kun mana keeti yoo deemtes dhimma keeti. Lachuus hin dhowwu. Arra mana fayyadee jira. Arra manni mana fayyadee jira waan isin arra manni mana fayyadee naan jette caaltuun dhageessanii. Ana bichaan dhageemo qoyamee masra deebi'ee ameeti manni keeti yaani irraa naa deebitee jecha kana dura maal mana kiyyaa goota naan jettu turte hin jaaba. Saniifatti daawwattoota fi kabajamtoota keenya kunoo akkuma argitanii yaada wayitu jijjiiraas hin jirtu. Khalaas asumaatu itti tolee jira jechuudha garuu dhugaa muraaf immoo manni walumaa galatti mana gaafa galan namni mana tokko mana jaalatu jira namni. Tamam kammoo waatti godhanii maal jinni jaan kun ammoo waan jiru natti hin fakkaatu ani. Akka nama takkatti mana kamiyyuu gaafa yeroo dheeraa keessa galanii ni jaalatan jeetii yaada eenyuyyuu anaa yoo taate manaa fi ollaa jaalatamuu jira. Tamam ollaa san eessaan dhaqeetta gaafa hattaa arabni manarraa si baasuu dhiiroo namaatti hin biraan dhaqeetta. Mana akkamiin seenaa osoo hin jenne jechuudha. Saniifuu bakka takka jaalachuun waan rakkoo qabaatee miti eenyuyyuu yoo ta'e namnummaan kamiyyuu bakka takka jaalachuun hatta muka jalataan bar nama jaalatu jira. Saniifuu rakkoon wayii hin jirtu jechuudha namoonni akkas yaaddanii. Akkas jechuudha bakka kamiyyuu namni jaalachuu danda'a jechuudha daawwattoota keenya. Garuu ammaan tana hajjiin na dhibee jechuudha. Hajjiin kun maal narraa barbaada? Tamam. Fadhuun hin deebi'a. Fadhuun hin ta'a. Fadhu caaltu biraan ta'a. Fadhu kafale biraan ta'a. Jiruun tun jiruuti yami. Tamam, nam tokkollee nu keessa biraan na deebisuu danda'u hin jiru. Dura deebi'ee tamam bas khalaas ammaan tana booda yoo inni hin qajeelini nageen ta'ini jijjiiramini abadan. Isin deebi'u akkan fedhe jiraadde jiruun jiruuti waan ta'eef waan narraa barbaaddu naaf himi. Tamam naaf himi. Waraqaa barreessi na argu yoo akkam jettame telefoona si jalaan kaasu ani lallaba kan keessan hin danda'u waan ta'eef waraqaa wayii barreessiiti tamam akka zamana sun dursanitti waraqaa barreessi na argi achirraa dubbisaayee alhamdulillah ani xiqqoollee isaaf dubbisuun hin beeku waan ta'eef. Saniifuu akka isin hin daawwattoota keenya akkana fakkaatutti akkasuma akkam isin fakkaate isinoo. Saniifuu hanganuma waan afaan turtaniif galatooma isin hin jaa nageenyaa tura.